daawwattoota keenya agabadhaadha isiniin jenna barree 2018 akkamiin isin simataa jira isinoo akkamiin simattanii harka fuunee isiniin jenna egaa akkuma beekamu qophiilee adda addaa qabannee dhiyaannee jirra jalqabarratti kan isiniif dhiyeessinu oduu oolmaa oromiyaati oromiyaan har'a maal keessa ooltee bulte jettanii nu gaafachuun keessa nu oolu keessumattuu kanneen biyya alaa jirtan oromiyaa kanneen dheebottan oduu oolmaa oromiyaa qabannee kunoo isin biraan ga'uudhaaf qophiirra jira kanneen oromiyaa keessa teessanii nu daawwachaa jirtanis nageenyi keenya bakka jirtanitti sinaa ga'u egaa jalqabarratti kan itti fuulleffannu godina harargee bahaa aanaa midhaa gaalolaatti bulchitoonnii fi qaamonni nageenya aanichaa loltoota federaalaatiin doorsifamaa akka jiran himame qaamonni quuqama saba isaanii qaban kunniin sababaan isaan ittiin hidhamuu fi doorsifamaa jiranii fi ummata oromoo ajjeefamaa jiru baraaruu fi weerara daangaa oromiyaa irratti geggeeffamaa jiru haa dhaabbatu jechuu isaanii qofaaf akka ta'e jiraattonni dubbatan bulchiinsa nageenyaa aanaa midhaa gaalolaa waltajjii wayyaaneen qopheessite irraa miliquun akka bades himamee jira manni jireenyaa itti aanaa hoogganaa poolisii aanaa midhaa gaalolaa kan ta'es loltoota wayyaaneetiin sakattamaa akka jiru jiraattonni OMN itti himan haaluma walfakkaatuun bulchaan aanaa fadis kan ta'an obbo Yaadasaa Ittafaa raayyaa ittisa biyyaatiin qabamanii hidhamuun himamee jira bal'ina oduu kana hordofnee jirraa nu walumaan daawwadha. Ana mila galula ke jeti urban dabrekin cha li polisi inte ko dia arda salama yir jam dirute ti manni fradi bise sawa me tene rande takuban na da arda zoni mulu ti zoni mila gata yir ti di ko kere jam ti fara ma dini zoni yir ti ko boto se rana la mon umata ti polisi na romia ta yir ti sidra ha ke ni duran ya jimata ti sawa me tene rani batalagan namuta ulcha ko di sigawa ma di mele ke ni ana mila galula not at the party no jabus harariti voltage vaktuma yaweti one gan de ni agarran kama vote de aku voltage ra ko de ni warka ba de de commander chigavatama policy ana ngega lo lamo manha habile de ni ni habile manni jati one na dakani patteni one da ege patte sengo de ni o de manno ana de gar mohammeda he arkaama de atati bincha ana lamo qabani jirani gadhiiganii deemdeenee hanga ammaatti qabanii jiranii. Eenyu kan bulchitootas ta'e qaamota nageenyaa kana doorsisaa jiru qabaa jiru hidhaa jiru qaama kami. Raayyaa ittisa biyyaati raayyaa ittisa biyyaa bakka buufatee jira aanaa midhagaa lolaa zoonii mul'u magaalaa Iroomuusaa bakka jaamtus buufatee jira achitti itti aanaa nageenyaa aanaa midhagaa tolaa haa ta'e Jawaar nama jaamu Jawaar mataan nama jaamu qabee wajjin mari'atee maaliif Somaaliyaa jirtu sana tuuxanii jee gaafannaan. Lafa teenya irra jiranii ka'uu qabanii hanga lafa teenya irraa kaanitti rasaasni dhaabbatuu jaanii isa akkasitti isaa wajjin isaaniif gaamubaroota zoonii mul'u araddaa jaha wajjin mari'atanii waan akkas deebii akkas jiru isaanirraa argatan jechuudha gaamubarootaaf itti aanaa nageenyaa kanarra. Loltoonni federaalaa kun bulchitootas ta'e qaamota nageenyaa aanichaa akkanatti dararan kana yeroo kanatti qaamni poolisii oromiyaas ta'e bulchiinsa godinichaa waan jedhe qaba waan dubbate jira. Bulchiinsi godinaa waan akka qubaan qabu waan ijees hin qabu tarkaanfii kana odoo. Bulchiinsi godinaatiin quban qabne isinitti fudhatee jechuudhaan doorisaa jechuudhaan nageenis waan godhanis hin qaban walumaarra akkasi jiraa barbaachisu yoo ta'an hanga naannootti illee bara tokkuma walumaarra kan jarreen tokkuma magaalummaaf ni ol jiran malee ka baadiyyaatiif ka magaalaatiif. Poolisiin Oromiyaa hoo naannawa san jiraa? Poolisiin Oromiyaa naannawa san hin jiru korobittillee isaan Oromiyaa idilee jira idilee sun tarkaanfii fudhatee nama sadiirraa dhahee biyyi poolisiirraa qawwee sadii hiikkatee akkasitti ol dachee. Kalaagaan achii guddisa dhuunaan isaanii raawwatee jiru. Yoomi lolli kun kan ta'e? Lolli kun jimaata dabaree jiru. Amma humni bulchiinsa naannoo Somaalee irraa hidhatee dhufee uummata goolaa jiru nageenya uummataa dhoorgaa jiru uummata ajjeesaa jiru naannoo sanii bahee jira moo achuma jira? Bahee jira qulqullaa'e erga duraan kan aanaa araddaa jahaa fi araddaa miidhagaa fi sadii qabdu gidduu qubatee jiru bahee jira amma qulqullaa'e. Tole erga kana ta'e humni federaalaa maaliif bulchitootas ta'e qaamota nageenyaa maaliif doorsisuu barbaachise maaf hidhuu barbaachise? Maaliif kan kaabdaniidha bakka qubannaa seeraan alaasan lakkoofsi manaa geggeeffamuuf deemu lakkoofsi manaa geggeeffamuuf deemu kana uummatichi qubatee jiru sun yoo karaa naannoo Somaaleetti falaqaamu ta'e lafti sun irraa jirti jechuu araddaa jahaatu irraa jira. Araddaa kan isaanii galachuuf galii guddi qubatan maaliif kaabsaniidha amma gara wannaa goruu jirru wafee gara waalee goree lolu malee waan biraa jiru maaliif kaabsaniidha kaanfii fudhatanii lafa reessaniidha. Kanaaf
bulchitoonni aanichas ta'e qaamonni nageenya rakkooleen kun isaan irratti xiyyeeffatame maal jechaa jiru? Gara qaamni ilaalutti hin iyyanne maal jechaa jiru uummataanis? Qaama walitti iyyachuurra uummata keessatti deddeebiirra yaaniiti garri lamaanis hime uummata deddeebiinani uummata deddeebiinaan maqalaa gaarii bisee uummata keessaafuu hin danda'u manni ni fudhatee jira itti baay'ee dhaqsuu hin danda'u yoo qaama walitti iyyatanii waan ni fuudhamanii. Koreen hojii raawwachiiftuu addaawaawii torban lamaaf ergaa wal gahiidhaan wal bokosaa bahaniin booda godina Oromiyaalee garaagaraa keessatti hidhaan haalaan hammaachuu isaati. Keessattuu bulchitoonnii fi qaamonni nageenya Oromiyaa manneen hidhaatti guramaa akka jiran godina Harargee Bahaa aanaalee hedduurraa baruun danda'amee jira. Loltoonni federaalaa mooraa yuunivarsiitiilee garaagaraa keessaa qubatee barattoota irratti miidhaa akkaan hamaadha qabsiisuu cimsee itti fufee jira. Dhiibbaa waraanni wayyaanee geggeessaa jiruun barattoonni yuunivarsiitii Bulee Horaa barnoota addaan kutanii ba'uuf dirqamuu isaanii himamee jira. Kan kanarraa hafe ammoo Mohaammad Fantaallee akka taanutti isin dhageessisa. Itoophiyaa dhaabbilee barnoota olaanootti waraanni wayyaanee mooraa yuunivarsiitii keessa qubachuun yeroo yerootti sirna baruu fi barsiisuu gufachiisaa ture. Ammas yuunivarsiitiilee garaagaraa keessatti rakkoo dhaqqabsiisaa jira. Haalli nageenya yuunivarsiitii Bulee Horaa keessatti mul'ataa jiru hedduu yaaddessaa ta'uu barattoonni dubbatan. Akka yaada barattoota yuunivarsiitii Bulee Horaa irraa nu dhaqqabetti waraanni bultii torban tokko oliif mooraa kaampaasichaa alaaf keessan marsee qubatee halkan sa'a barbaadetti barataatti cabsee hidhu akka fedhettis immoo barattoota hiraarsu roorroo dhaqqabsiisaa jiruuf seera kamiinuu hin daangofne xumura irratti barattoonni filannoo biraa dhabuun barnoota addaan kutanii gara maatiitti akka deebaniif dirqamsiisee jedhu barattoonni odeeffannoo kana nuu qoodan. Waraanni mootummaa federaalaa baay'inaan yuunivarsiitii Bulee Horaatti buufame kun barattoota hedduu mana hidhaatti guureera. Barattoonni hidhaman kun hanga ammaatti eessa akka geeffaman kan hin beekamne ta'us Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiru. Sababa kanaan wal qabatee guyyaa kaleessa hanga halkanitti barattoonni ukkaanfamanii guuraman eessa akka geeffaman baruuf gaaffii erga kaasanii booda raayyaan ittisaa fi poolisiin federaalaa barattoota hedduu irratti miidhaa dhaqqabsiisee akka jiru himamee jira. Sirni baruu fi barsiisuu yuunivarsiiticha keessa jiru erga naaffatee bubbulee jira. Iyyannaa barattoonni yeroo yerootti taasisaa turan irraa ka'uun pirezidaantiin yuunivarsiiticha mallatteessanii waraanni kamuu mooraa barnootaa akka gadi dhiisee bahuuf gaafatanii turan. Kunis dhageettii hin arganne ittuu akka hammeessadha kan barattoonni dubbatan. Haala yuunivarsiitii Bulee Horaatti deemaa jiru qulqulleeffachuuf gara bulchiinsa yuunivarsiitichaatti irra deddeebiin bilbilullee deebii argachuu hin dandeenye. Hanga oduu keenya kana qindeeffannetti barattoonni hedduun humna waraanaatiin ukkaanfamanii guuraman bakki itti hidhaman kan hin baramnee fi haalli kaampaasicha keessatti mul'ataa jirus tasgabbirraa hedduu kan fagaate ta'uun himamee jira. Barattoonnis gara maatii isaaniitti deebanii jiraachuutu addeeffame. Haalumaa wal fakkaatuun kutaa bulchiinsa magaalaa Burraayyuutti barsiisota mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Burraayyuu kan ta'an Abarraa Waggii fi Lalisaa Abdataa hidhamuun himamee jira. Barattoonni hedduunis hidhamuun beekameera. Aduu kamisaa darbee kan hidhaman barsiisonni kunniin ergaa sanirraa jalqabee haga barattootaa fi barsiisonni keenya mana hidhaa hin bayin ittiin barannu jechuun barattoonni mana barumsaa sadarkaa lammaffaa magaalaa Burraayyuu adeemsa baruu barsiisuu isaanii himamee jira. Jiraataa magaalaa Burraayyuu dubbifnee akka taanutti dhiyeessina. Burraayyuu keessatti akka namoonni hidhamaa jiraniin dhaga'ee barattoonnis akka diddaa agarsiisan maali sababni isaa? Haalichi nama wayitu jira. Rakkoo mana barumsaa keessatti rakkoo siyaasaa jira. Miseensa adda bilisummaatti kan jedhamus jira. Akkanadha. Namni biyyi goonameera, biyya kaameera, biyyi nagaan qabu garatti garatti geggoorru wallaalleera.
waan tokko argamutti bitan waan tokko argamutti lamu. Sababni maali? Sababni hidhaadhaa? Sababni hidhaadhaa rakkoo uumsaniitu kakaasaniitu uummata mootummaatti kakaasaniitu waadhaan. Namoota meeqatu hidhamee eessarraa hidhamanii eessatti hidhaman ammoo? Namoota meeqatu beeku barsiisonni nama hidhamaniiru. Namoonni dargaggoon adda addaas hidhamaniiru. Kan hidhaman naannooma buufata poolisii aanaa tokkoo fa lama sadii keessa jiru. Kanaa booda lammeema kanaatti baay'inaan hidhamu barattoonni hidhamaniiru baay'een turre malee ba'aniiru. Rakkoon jiru jeequmsi kakaasaniitu. Barsiisonni kun mana barumsaa kamirraa hidhaman akkasumas maqaan isaanii eenyu barsiisonni hidhaman kunniin? Buraayyuu sadarkaa lammaffaadha. Barsiisaa Abarraa Waaqii jedhama. Tokko Lalisaa Abdataa jedhama. Tole, barsiisonni amma hidhaa jiran kun yoomi kan isaan hidhaman? Gaafa kan isaa. Caluma jedhaniitti ammoo maali sababni maal jeequmsatu ta'e yookaan mormitu geggeeffame sababaan isaan hidhamiinsaa mata kakaafta yoo jedhan jecha akkamiiti? Maal ragaan qabatamaa isaan qaban? Mana barumsaa kana keessatti qindeessa mana barumsaa tokko ijoolleen reebdi. Gaafa ijoolleen isa reebdu shuntu kakaasee reebsisee kan jiru. Namni reebame kun nama akkam? Maal hojiinsaa? Harkeedha mana barumsaadha. Barsiisonni gochaa kana keessa harka qabu kanneen amma hidhaman kun? Kan qaban irraa dhowwaa turan ofiisanii reebamaa turan ijoolleedha. Ofiisanii reebamaa turan. Kanaaf yommuu shakkii dhumaan ijoollee sana qabanii hidhamanii ijoollee kana keessatti waan hidhamaa turan. Yakka maaliitii fi kan barsiisichi yookaan daayireektarri kun reebamuu danda'e? Ijoollee dabarsee kenneera qaama siyaasaatiin kan jiramudha. Erga dabarsee kennee immoo achi ijoollee irratti ragaa bahiraa jira. Kanaatti ijoolleen kan aloo bahuudha. Waan kana deemalee egaa waajjiraan hin beeku. Guyyama san barsiisota kanas hidhan jechuudha? Guyyama sana barsiisota kana hidhani. Tole, erga kun ta'e amma adeemsi baruuf barsiisuu jira mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Burraayyuu keessatti? Haalli jiru akka yookiin ijoolleen dhufanii amma barsiisonni sun hin baanii ittiin kan hin barumsa cufanii bakka. Barumsi yoomirraa cufaa jalqabee kan cufame yoomirraa barumsi? Erga gaafa kamisaa kanaati barataan tokko kutaasee hin baran. Daayireektarri ijoollee reebde kun mootummaa wayyaanee wajjii wal hidhata qabata jechuudha? Handireektarkanti qaban namichi amanamaa isaaniiti waan ta'eef. Tole, hedduu galatooma. Godina Jimmaa magaalaa Aggaarrootti qeerroon lammiilee qe'ee irraa buqqaniif gargaarsa walitti qabaa turan mana hidhaatti hiraarfamaa jiraachuun himame. Bulchiinsi magaalaa Aggaarroo mormii hawaasaa qindeessitan sababaa jedhuun dargaggoota magaalichaa hidhatti gorsisuunis himamee jira. Yihuniin Gidaamoo waan asirraa hafe akkatti nutti gabaasa. Godina Jimmaa magaalaa Aggaarrootti qeerroon lammiilee qe'ee isaanii irraa buqqa'aniif gargaarsa walitti qabaa turan sababa mormii hawaasaan irratti qindeessitaniitu jedhuun hidhamanii jiraachuun beekame. Dargaggoota magaalaa Aggaarroo sadaasaa shan bara 2017 mormii hawaasaan irratti qindeessitaniitu jedhamuun muddee 11 bara 2010 hidhaatti guuraman keessaa dargaggoota Toofiq Siraaj, Miftaa Ahmed, Mohaammad Bahaarii fi isaa kan jedhaman hanga yoonaa mana hidhaa magaalaa Aggaarrootti hiraarfamaa jiraachuu odeeffannoon qeerroo magaalaa Aggaarroo dargaggoonni kunniin jaarsolii biyyaa fi abbootii amantaa magaalichaa faana ta'uun lammiilee roorroo alagaatiin qe'ee ofiirraa buqqaafamaniif gargaarsa walitti qabaa turanii kan jedhan jiraataan magaalaa Aggaarroo gargaarsa walitti qabame lammiilee yeroof magaalaa dirree dhawaa qubsiifamanii jiraniif geessanii wayitaa deebi'anitti qeerroon badii tokko malee hidhaatti guuramu OMN fi ibsaniiru. Amma yoonaa hidhaa jiru jechuudha. Ijoolleen namni afurii kan maqaan isaanii Toofiq Siraaj, Adin Ahmed, Mohaammad Bahaarii fi Isaa kan jedhaman waamina hidhaa jiru. Sababa maaliitiin kan isaan hidhaman? Yeroo jalqabaa magaalaa Gaarii keessatti namni jiru sadaasa shan 2010 gargaarsi walitti qabamaa ture. Gara magaalaa Dirree Dhawaatti akka deemu godhamaa ture. Deeggartoonni qabamee jiru sana jechuudha. Hooggantoota magaalaa abbootii amantaa manguddoota magaalaa fi qeerroo magaalatti dabalate akkuma adeemsa jalqabaniin dargaggoonni magaalaa keessatti hafan erga jechuun gara magaalaa deebi'uun gara mana barumsaa sadarkaa lammaffaa fi qophaa'anii deemuun barattoota waliin mormii cimaa godhanii turan biyyaatan jechuudha. Bulchiinsa abbaa hirrummaa sirna biyya bulchuun wal qabatee dhiibbaa akka walii galaatti jiruu fi addattis rakkoolee magaalaa Aggaarroo keessatti mul'atan ilaalchi sun barattootaa fi hawaasarraa mormii ni dhagahamaa tureera kan jedhan namni kun hawaasni gaaffii mirgaa karaa nagaa gaafataa turuusaa eeran. Keessumaa haaromsi qaama olaanaa biraa dhagahamu qabatamaan magaalaa Aggaarrootti hin mul'atu yaadne jedhu mormii hawaasaa magaalichatti geggeeffame irratti calaqqisiisuusaas eeraniiru. Aangaa'onni bulchiinsa magaalaa Aggaarroo yaada hawaasaa dhagaanii rakkoolee jiraniif furmaataa kaa'urra
qeerro hidhaatti guursisuu filataniiru jedhan. Qeerroon badii isaanii malee hidhaatti guuramanii jiran hatattamaan akka gadi lakkifaman rakkooleen magaalaa gaarottis ta'e akka waliigalaatti mul'atan yeroon furmaata argachuu akka qabaniifis gaafataniiru. Kokokani akan makanlah ke mesti haran tu kan mungkin mana orang yang ada jadikan asing je ni haran tu macam ni haran tu macam ni lebih macam ni haran dia sama nak makanlah ke macam ni jadi ni sangka jadi ni nak ke antara kita ni kita ada dinner ke ni jadi antara kita ni kita pun hidup ada ni dah kan jadi kalau ni dah jadi kanak kanak mana ni jadi makanlah baru abu makan je cura abu makan ke satu satu apa satu haran ni kita berada kira agen kami perkhidmat Ummanni Oromoo galma ga'iinsa qabsoo isaaf rooga maraanuu hirree tokkoon dhaabbachuu akka qabuufis dhaamameera. Sirni gadaa Oromoo godinaalee Oromiyaa hedduu keessatti dhiibbaalee garaagaraatiin laaffatee ture. Bakka deebisuuf carraaqqiin abbootii gadaa hayyootaa fi uummata Oromootiin taasifamaa jiru cimee itti fufee jira. Godina Jimmaattis sirni gadaa Oromoo maccaa kan baroota dheeraadhaaf kabajamaa turuun jidduun waggoota muraasaaf addaan cixee ture bakka Odaa Hoollee jedhamutti bifa haarawaan kabajamuuf qophiin isaa xumuramuun gabaafamee jira. Usmaan Baayyuu ammoo dabalata asirraa aanutti itti dhiyeessa. Adau Sirna gadaa Oromoo Oromiyaa iddoowwan tokko tokkotti dhiibbaalee garaagaraatiin laaffateetiin ture. Yeroo ammaa kana hawaasni aadaa duudhaa fi seenaa isaa jabeeffachuun kunuunsutti jira. Haaluma kanaan godina Jimmaatti sirni gadaa Oromoo baroota dheeraadhaaf kabajamaatiin turuun jidduun ammoo waggoota muraasaaf addaan citee ture bakkatti deebisuuf abbootiin gadaa hayyoonni fi hawaasni godina Jimmaatti bana sochii jabaarra akka jiran gabaafameera. Sanbata darbee muddee 30 barkoom 2017 magaalaa Jimmaatti abbootiin gadaa manguddoonni hayyoonni foollee fi hawaasni bal'aan aanaalee godinichaa hedduu irraa walitti dhufuudhaan sirna kanarratti argamuun galma sinimaa Dolollootti marii taasisaa turuun isaanii himameera. Marii kanaan booda boromtaa isaatti ammoo jilli godaansa gadaa Odaa Hoollee kun marii jalqabeetti fuufuun aanaa Oromoon addatti kan argamu Odaa Diimaatti walga'ii guddaa akka taasisan namni sirna kanarratti hirmaate tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif ibseera. Gaafa duraatiifi asi jimma magaalaa jimma irratti wal gahanii ka'anii dololoorratti wal gahanii ka'anii jilli kun itti wal ga'ee inni guddaan siiti inni hulleedha siiti kun odaa diimaa jedhama bakki kun bakka guddarri irratti tumaa turanii inni odaa hullee immoo bakka guddaadha bakka guddina jimmaatti immoo kanaan dura jira ture bara 1999 irraa jalqabee immoo hin dhaabbate ammoo alana jalqabee itti fuufuudhaaf iyyuu abbaan gadaa maccaa gidduu kana dhufa ammaa jimmaata dhufu. Bakka kanatti immoo wal ga'anii foolleedhaa fi ijoollee qeerroodhaa fi uummata wajjin haasa'anii akkaataa jilli kun dhufee nagaadhaan gadaan kun gaggeeffamee nagaadhaan deebi'anii galamuyyuu mareessisan ijoollee dhufanii jirre kun immoo foolleedhaaf qeerroo. Yaa'ii Odaa Diimaatti taasifame kanarratti manguddoonni hirmaattota sirna kanaatiif eebbaan waltajjii isaanii eegalchiisaniiru. Godina Jimmaatti sirna gadaa Oromoo deebisaniiti jechuudhaaf sochiin godhamaatiin jiru. Abbootii gadaa maccaatiin jimaata dhufu bakka Odaa Hoollee jedhamutti abbaan gadaa muudame. Sirna gadaa Oromoo yeroodhaaf addaan citeetiin ture. Godina Jimmaatti cimee kan itti fuufuuf jiru ta'uu maddi keenna kun godina Jimmaa irraa nuuf ibseera. Rakkinumaa uummata Oromoo ilaalchisee oolmaa Oromiyaa Oromiyaan ala baane ammoo biyyoota alaa odeeffachuudhaafis. Carraan nuuf kennee jira. Haaluma kanaan dhiibbaa sirna mootummaa wayyaaneetiin Oromoonni baqatanii biyya Indooneeshiyaatti argaman rakkoo isaan qunnamaa jirtu OMN itti himan. Komishinii Olaanaa Dhimma Baqattootaa yookaan UNHCR baqattoota kanaaf ulaagaa baqattummaa isaanii mirkaneessuu dhabuun walqabatee
gargaarsa taasisaa fi turesi irraa kutuun himamee jira. Kanaan wal qabatee baqattoonni Oromoo Indoneeshiyaa keessa jiraatan wayita ammaa haala yaaddeessaa fi rakkisaa keessa jiraachuu OMNtti himanii jiru. Oduu asirraa fi ammoo Usmaan Abduu Laxiiftu nuuf dhageessisa. Dhiibbaa fi dararaa sirna wayyaaneetiin isaan rageessu jalaa Oromoonni lubbuu fi olfatuuf biyya Indoneeshiyaatti baqatan haala yaaddeessaa keessa jiraachuu ibsan. Baqattoonni kunneen bara 2014 irraa kaasee kan Indoneeshiyaatti baqataa turan ta'uu himanii wayita ammaa baay'inni isaanii gara nama 130 ta'uu ibsan. Baqattoonni Oromoo Indoneeshiyaatti baqatan kunneen ilaalcha badaa hawaasni biyyatti baqattootaaf qabuun dhiibbaa jabaa keessa buunee jirraa jedhan. Haala kanaan namni 40 eerumsa jiraattota magaalichaan qaama nageenya biyyattiin to'atamanii jiraachuu himan. Baqattoonni hafan kunneen nama 90 ol ta'an magaalaa guddoo biyyattii Jaakartaa keessa qubatanii dhimma mirkanii baqattummaa isaanii hordofaa jiran. Dameen Komishinii Ol'aanaa Dhimma Baqattootaa UNHCR biyya Indoneeshiyaatti argamu akka barbaadamutti kan isaan keessummeessaa hin jirre ta'uu fi dhimmi baqattoota Oromoo dhimma baqattoota biraa garas jiraniitiin adda bahee fudhatama dhabsiifamaa jira jechuun itti gaafatamaa dhimma hawaasa baqattoota Oromoo Indoneeshiyaa Obbo Raahul Faaris dubbatan. Baqattoonni Oromoodhaa kan Indoneeshiyaa jiru hanga nama 230 namni 40 gama rakkoo adda addaatiin. To'annaa immigireeshinaa jala oolanii kaambitti kan geeffataman yommuu ta'u Oromoonni namni 90 immoo magaaluma Jaakaartaa yookaan immoo agartee magaalaa muummee Indoneeshiyaa keessatti argamna. Egaa haala agartee namni 90 kun mataatti walitti qabatee komitii uummatee waliin deemaa tureetu jira jechuudha. Kun akkuma jirutti ta'ee rakkoo adda addaatiin kun namaa ture akkuma amma dura ibsinitti uummanni keenya keeziin isaanii yookaan immoo agartee waliyyannoon isaanii Indoneeshiyaa keessa. Yohaanni biyya Indoneeshiyaa keessa jiru kanatti fudhatama argachaa waan akka hin jirre amma duraas ibsinee turre. Ammallee wanni takkaaleen kan gartee gaddeebite hin jirtu amma dura faamilii 8 faayila isaanii kiloos jalaa godhanii akka biyyatti galchan itti himaniiti turanii. Sababa isaanii qaqee nuti as gubbattis miidiyaalee adda addaa gubbattis wayii waachaati turre. Akka baqattoonni Oromoo kunneen himanitti baqattoonni asiin dura baqattummaan isaanii UNHCR fudhatama dhabsiifaman wayita komishinichatti. Ol iyyata galfatuuf iyaalanitti komishinichi baqattummaa isaanii waan ittiin amaniif biyyatti akka deebi'aniif waraqaa ol iyyataa ifumaaf jalqaba kanneefi ture irraa fudhachuun gargaarsa kannaafi tures irraa muree dirreetti akka waan hambisaa jiruuti. Baqattoonni haala kana mudachaa jiran guyyarraa guyyatti dabalaa dhufuu ibsanii warreen baqattummaa isaanii fudhatama dhabsiifaman kunneen haareetti ol deebi'anii galfatan abdii takkaillee qaama UNHCR irraa harkachuu akka hin dandeenyes nutti mul'isanii jiran jechuun dubbatan. Keessaafuu akka fakkeenyaatti fudhachuu dandeenyu uummata keenya kan rakkoo. As keessatti ragaa jirtu walqabatee aadde misira haleen isii lameen feeltaatee jirti. Haleen isii lameen dalaydu kan dalaydus kiniinaan baatetti kiniina qaaliitiin kan gartee kiniina fudhattee kiniina sanii kan dalaydu haleen isiidha. Hanga takka gargaarsa godhaafi turanii kiniina kana bitaafi turanii jechuudha. Amma garuu kiniinni isiidha akka heebbitamaaf hin jirree fi akka gartee ifiif dandeessee akka bitattu itti himanii jiranii jechuudha. Kanarraa kan ka'e kunoo hanga amma takka. Waan dandeessuun gartee gargaarsa karaa adda addaatiin argachaa turte kiniina san argachaa turte amma garuu nama gargaarullee dhabde haala ittiin dhabde dhukkubsachaa jirtutu jiraa jechuudha. Dhaabbileen mirga dhala namaaf dhaabbatan tokko tokkos asiin dura qorichootaa fi waan isaan sooratan baqattoota kanniiniif gargaarsa godhaafii turan amma garuu fudhatama dhabuu baqattummaa isaanii kanaan adda citee jiram. Dhimmi fudhatama dhabsiifamuu baqattummaa isaanii kun akka dhaabbatuuf akka waldaa hawaasaatti yeroo hedduu iyyata barruun deeggarame qaama UNHCR itti ol galfachaa dhimmi isaanii sadarkaatti aanutti akka cahuufis hangan dhoowwaminitti hiriira bahaa turuu addeessan. Garuu qabatamaan wanni achi siqeef hin jirtu. Haalli isaan mudachaa jiru kun baqattoota isaanii waliin dhaabbata UNHCR jalatti galmaawwan irraa kan mul'ataa hin jirree fi hangamaatti rakkoon baqattummaa isaanii fudhatama dhabsiiftu kan hin beekamne ta'uu himan. Ammaas akkuma beekamu baqattoonni yeroo guddaan biyya kana jiran hawwan gurguddaadha. Ilmaan hedduu qabaniif jala. Dhaabbata duraan CWS jedhamutu gargaarsa xiqqoo itti laachaa ture. Sanuu gartee yoo hiraata irraa nyaatte borufatara bishaanii dabarsaa bishaan dhuyee dabarsaa akkasumatti gartee yoo fatara nyaatte hiraata bishaanii dabarsaa akkasii jiru akkasii jiraachaa jiranii jechuudha. So amma waraqaa gisii irraa fuudhan faayila isaanii gisii kiloos godhan dhaabbanni kunis gargaarsa isaanii irraa dhaabee jiraa jechuudha. Yoo nuti hanga dandeenyutti gartee hanga dandeettii keenyaatitti akka itti gaafatamaa dhimma hawaasaatitti gargaarsa wal gargaaraa turre garuu ammaan tan humna teenya ol taatee jirti jechuudha. Waan kana ta'eef jecha ilaa hangam takka akkanatti kan itti fufuus hangam takka yoom gartee ilaa yoom akkanatti itti fufaanis xiqqisho yaadaa sun taatee jirti isaanillee yaadatti taatee jirti jechuudha. So waan kana ta'eef jecha uummanni Oromoodhaa bal'aan addunyaa irra jiru gargaarsa keessan akka irraa eeguu dandeenye jira.
biraat hinjirtu ammaas hawaasa baqattoota biyya biraatii fi baqattoonni gartee oromoodha ija ijaan waan laalamanii nuti fakkaataa jechuun maaliif jennaan hawaasni biraa baqattoonni biyya biraa reenjektii fudhachuun akka jabaadha reenjektii fudhachuun kan faayil kiloos argachuu dhiisi kanaafuu nuti faayil kiloos nurra akkana guutuun kun hedduu gartee ummata keenya kan keessaafuu gartee hawwan keenya gurguddaa ilmaan hin deemu sammuu isaanii tuqee jira jechuudha haala kanarraa kan ka'een namni gartee akkan barbaannetti ce'aa jira jechuudha amma wanni mul'achaa jiru namni kun abdii muree haalli inni gartee biyyattiitti deebi'uus hin jirtu haalli inni gartee deebi'ee jiruusaa itti ijaarrachuu dandeessu waan jirreef jecha abdii muree ilmaanii hojii biyya sana keessatti akkan feene yookaan ammoo akkaataa hin barbaachisu tahaa jira jechuudha so kun hedduu waan namatti dhaga'amu hedduu waan nama gaddisiisu jechuudha. Haalli Indonesiyaatti isaan mudachaa jiru haalaan ulfaataa ta'urraa kan ka'e baqattoonni Oromoo kunneen abdii muranii yaaddoo keessa jiraachuun beekame gabaasa keenyaa kan asiin duraatiin baqattoonni Oromoo kunneen ogeeyyii seeraa Oromootiin wal biranii bu'aa mul'atellee waliif gumaachuu baatan dhimma tokko tokko irratti mari'atanii turani baqattoonni Oromoo kunneen wayita ogeeyyoonni seeraa isaan qunnamaa turan sanitti gammadoo ta'uu himanii yeroo dhimmi isaanii cimaa dhufe kanatti garuu isaan if biraa dhabuun hamileen isaanii kan tuqamte ta'uu ibsan baqattoonni Oromoo Indonesiyaatti argaman kunneen hatattamatti gargaarsa ogeeyyoota seeraa fi deeggarsa diinagdee isaan barbaachisa dhaabbata UNHCR waliin uummanni Oromoo akka isaan dagachuun qabnee fi hordoffiin godhamtee fi qaamni dhimmi isaanii ilaalchisu xiyyeeffannaatti hannee rakkootana isaan waliin akka qooddatu itti gaafatamaa dhimma hawaasa baqattoota Oromoo Indonesiyaa obbo Raahul Faaris yaamichi dhiheessan. Eegas booda ogeeyyiin seeraa tokko tokko haala isaan ittiin dubbisaniitu ture sanii wajjin wal qabatee nutilleen gammachuu addaatiin nu dhaga'ame yeroo isaan cinaa dhaabbatanii nu gargaaraa turanii jechuudha haa ta'u malee ogeeyyiin seeraa warreen nu bira dhaabbatanii jiranii garuu tattaaffiin isaanii san karatti waa muramteef jecha warra duraan waadi seenanii fakka isaan faayila isaanii bananiifillee haala ittiin dhorkanii haareetti waraqaa duraan itti kannanu irraa fuudhanii biyyatti galtan jaanii ittiin dhaabbataniitu jira jechuudha san malees dabalataan ammaas warra biraa kan duraan faayil kiloos hin ta'in maatii sadii haareetti faayila isaanii kiloos jalaa godhanii warra duraanii saddeettanitti idaanii jechuudha haaluma kanaan ammaas warreen reejektii harkate hedduun waan appil galfatanii eeggachaa jiraniif jecha abdii takkaillee akka hin qabne kan gartee hawaasa keenyarraa mul'achaa jiru tanaaf egaa ammallee irra deebi'anii akka gartee ogeeyyii seeraa akkuma duraanii sanitti nu bira dhaabbatanii odoo karatti muramne onni kun jala bu'anii galma takkaan ga'an dhumarrattis Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii fi ogeeyyii seeraa tan dhimma kanarratti xiyyeeffannoo kan ta'e hojjechaa turte guddaa galatoonfachuu barbaada ammallee haaluma kanaan haaluma amma dura gartee xiyyeeffannootti kanitanii irratti hojjechaa turtaniin akka addaan hin cinne haareetti humna haaree xiyyeeffannootti kanitanii baqattoota Oromoo Indonesiyaa biraa akka dhaabbattan maqaa baqattoota Oromoo Indonesiyaatiin isiniin gaafadha. Dhiibbaa federaalaa sirna wayyaa. Daawwattoota keenya kanas olitti waliin daawwanne iyyaa fi iyyannoo baqattoota Oromoo biyya Indonesiyaa magaalaa Jakartaa keessa jiranidha. Rabbi isaaniif haa barmatu. Oduun oolmaa Oromiyaa har'aaf jennee kanuma ammaa kan itti aanu ammoo taateewwan bara 2017 barree 2017 waa hedduun nu keessummeessee darbee jira. Ajjeecha gidiraa hidhaa saamichaa fi weeraramiinsi daangaa Oromiyaa dirree ba'e kan geggeeffame bara 2017 darbeedha. Haa ta'u yeroo kana jennu ammoo hinjifannooleen garaagaraa hin galmoomne jechuun hin danda'amu. Akka fakkeenyaatti baruma 2017 keessa yeroo siidaa ayyaana irreechaa bara 2016 ummanni keenya karaa gaddisiisaa ta'een loltoota mootummaa wayyaaniitiin ajjeefamee turetti bara 2017 keessatti ammoo hora bashooftuu argamu irratti siidaan yaadannoo tokko akka tasaa uummata dhumaniif kan jedhu qoosa kan fakkaatu bahee ture. Mormii uummatichaatiin jechi akka tasaa jedhu kaafamuun hinjifannoolee bara 2017 turan. Tartiibni qubee abacaadaa gara lagaamaatti akka jijjiiramus taateewwan bara 2017 haa ta'u malee diddaa uummatichaatiin abacaadaan bakkatti deebi'uu fi lagaamaa dhabamsiisuun hinjifannoolee bara 2017 dabarsineedha. Qabeenyaa Oromiyaa saamanii galuu fi bahuun akka hin dandeenyes bara 2017 keessa hinjifannoo argaman koontiroobaandistoonnii fi saamtonni wayyaaniidha. Qeerroo dargaggoota Oromootii fi uummata Oromootiin akkasumas poolisii Oromiyaatiin qabamanii to'annaa jala oolfamuuf qabeenyi Oromoo Oromiyaaf deebi'uun taateewwanii fi hinjifannoo bara 2017 ta'uu isaan keessaa muraasa.
Loltota federala ummata oromo ajjeesaa kanaan dura akka fedhan jiraataa turan yeroo bara 2017tti qabamanii mana hidhaa dhiyaachuun murtiin itti kennames hinjifannoolee bara 2017tti kunis jabummaa fi gootummaa ummata oromoo ta'uun mirkanaa'ee jira. Wal hubannaa dargaggootaa fi poolisii oromiyaa akkasumas korabittinneessaa kan kanaan dura hin turre taateewwan bara 2017an keessa kunis hinjifannoo bara darbee ta'uun beekamee jira. Miidiyaan biyyattii afaan oromootiin tamsaasasa dabarsus kanaan dura rakkoo fi gidiraa uummata oromoo dabarsuurraa gurra cufataa ture. Jabummaa uummata oromootiin gadi ba'ee rakkoolee uummatichaa gabaasuunis hinjifannoo fi jajjabeewwan bara 2017 ta'uusaa beekamaadha. Lammiilee keenya Somaalee irraa buqqa'anii fi deeggarsii fi gargaarsi akkasumas immoo walii xururratanii wal gargaaruu wal bira dhaabbachuun injifannoo bara 2017ti. Kun uummanni Oromoo biyya keessaa biyya alaa walii birmachuun kan kanaan dura ta'een beeknetu bara 2017 ta'ee darbee jira. Seenaa biyyattii keessatti paarlamaan biyyattii yoo barbaade rafuu yoo barbaade immoo harka baasee mirkaneessuun alatti mormeen beeku taateewwan bara 2017 darban keessatti immoo paarlamaan biyyattii mormiidhaan gargar galuu isaati. Paarlamaa Oromoo dhalattoonni Oromoo paarlamaa biyyattii keessa jiran dhimma Oromootiif xiyyeeffannaa kan fakkeenya kennamuu qaba malee waa'ee faayidaa Finfinnee irraa mari'annu jechuun dhiitanii paarlamaa irraa bahuunis bara 2017 keessa akka ta'e beekamaadha. Duula gabaala gannaa fi jimaan oromiyaa akka oromiyaa bahee lammiilee biroo nyaachisee nu nyaachifne kan jedhu jajjabinaan kan geggeeffame hinjifannoolee bara 2017ti. Egaa kun hundi walii galatti faayidaa fi bu'aan isaa gootummaa uummata oromoo ta'uun beekamee jira. Gama biraatiin ammoo taateewwan bara 2017 nurratti raawwataman hedduudha. Kan taasise ammoo mootummaa wayyaaneeti loltoota isaa Oromiyaatti bobbaasuun. Gama tokkoon ammoo humna addaa poolisii naannoo Somaalee Oromiyaatti bobbaasuudhaan duula dugugaa sanyii nurratti geggeessee jira. Haaluma wal fakkaatuun ammoo lammiileen keenya Somaalee irraa 1,600 ta'an qeef qabeenya isaanii irraa buqqaanii rakkoo hamaaf saaxilamuun baruma 2017 dabarsine. Akkasumas gidiraa fi hidhaan haalaan hammaachuunis bara 2017 keessaa rakkoolee nu mudatan keessaa egaan daawwattoota keenyaa wal duraa duubaan kan isinii dhiyeessinu lammiilee keenya naannoo Somaalee irraa buqqaanii fi haala rakkisaa keessa jiran akkasumas weerara daangaa Oromiyaa bara 2016 xumura irraa jalqabe 2017 xumurame kanarratti maaltu raawwatame? Nama meeqatu ajjeefame? Eessatti ta'e? Maaliif ta'e? Eenyuun ta'e kan jedhuu fi kanneen biroo qabannee taateewwan bara 2017 isin dhageessifna. Akkasumas mana hidhaa keessatti poolisii federaalaa fi loltoota aggaaziitiin uummata Oromoo irratti miidhaa dhaqqabaa jiruu fi cuunfinee wal duraa duubaan isiniif dhiyeessina. Taateewwan bara 2017tu qophii kanaan booda dhiyaata. Asumaan wajjin turaa jechaa hangama kiyyaan hagammaatti isin keessummeessaa kan isin waliin ture Usmaan Kumeetii irra deebi'uudhaan barree 2018 bara injifannoo milkii fi dagaaginaaf gabbinaan waa ta'u jechaa hangama kiyyaan horaa bulaa dagaagaa deebana. Akkuma aduun dhiitee bareetuun barrinni jijjiiramam. Taateewwan garaagaraatis ta'anii darbaniiru. Garuu wanti hin dabarre seenaadha. Oromiyaatti mudannoo fi taateewwan bara 2017 turan baay'eedha. Ajjeecha, hidhaa, saamicha, mormii fi diddaa dabalatee weerarri daangaa Oromiyaa bal'inaan kan geggeeffame baruma dabarsine keessa ture. Barri 2017 bara gaddaa fi gadadoo kan ajjeefame itti awwaalanne bara beelli ilmaan hiyyeessaa akka baala mukaatti lubbuu lammiilee hedduutti harcaase bara miidhamaan keenya itti wal'aansa dhabee rakkateedha. Bara dhukkubni koleeraa hammaatee lubbuu ilmaan Oromoo hedduutti dhabnee fi
kan dibaman dawa abun sere gubat lukubican yela lama turanidam kesumatu lukumni kolera kun balinnan namota kenya mida kanture kudina harar gelita magala macarafi galam soda balate edowan baye kesetita usa iya dacuni dan damam sama kamali baye te lakosi namota kukukan angkabanoni dipahanda dipakantamani da kesumatu tersejera dukumni barikumala maafkut atorba calmat milki garing kanuke sumese osontane kan rakonu simatetu ragudadam bara oromon kumotan lakaman ittihidaman bara hat ilmo toko kabdu ittidabde bara manguddoni kenya ittisalpatani mana hidat darbataman bara dangan oromia balinan motumawo yanetin ittiweraramedam Mirga qabeenya ilaalchisuun heerri mootummaa Oromiyaa bara 1995 keewwata 40 muraa 4 jalatti kaame akka eerutti qotee bultoonni naannichaa lafa tolaan argachuu fi lafa isaanii irras akka hin buqqaane mirgi isaanii kabajamaadha kan jedhu ture. Garuu qotee bultoonni lafa isaanii irratti mirgi isaanii kabajamaa jira gaaffii jedhuuf isuma heera kana boceef dhiifnaam. Keewwatuma 40 muraa 5 jala kan jiru akka ibsutti ammoo tikfattoonni naannichaa jatti argaman lafa dheechisaafis ta'e qonnaan itti fayyadaman tolaan argachuu itti fayyadamuu fi lafa isaanii irra akka hin buqqaanes mirga qabu jechuun kaamee ture. Haa ta'u malee faallaa heera kanaatti hojiirra oolaa jiram. Qotee bultoonnii fi tikfattoonni keenya lafa isaanii irra jiraachuu nafe lubbuunuu jiraachuun gaafii guddaa ta'ee jiram. Humna addaa poolisii naannoo Somaalee hidhachiisuun ummanni keenya ajjeefamuun bal'innaan kan itti fufe baruma dabarsine kana keessa ture. Baruma 2017 dabarsine kanatti weerarri daangaa Oromiyaa bal'inaan kan geggeeffamee ture aanaalee qumbii irraa haga baabbilee midhaagaa lolaa haga mayyuu mulluqqee gursumii haga gubbaa qorichaa doobbaa irraa kaasee haga mi'eessoo qarsaa eegalee haga gola odaa dabalatee haga jaarsoo gahutti ajjeechatu ummata keenya muudate. Duulli qindaa'an kun kanatti hin dhaabbanne kumbulcharraa jalqabee haga hawwii guddinnaa daaroo labuu haga gumbii boordoddee duula duguuggaa sanyiittuu nurratti raawwatame. Godina Baalee aanota laga hidhaa irraa eegalee haga saweenaa raayituu haga gurraa dhaamolee madda walaaboo haga daawwee qaachan dabalatee haga daawwee sararitti biyyatu nu weerarame. Ummata keenyatu haala gaddisiisaa ta'een biyya isaa irratti wareegame. Duulli qindaa'an bara 2017 nurratti raawwatame itti fufe. Kibba Oromiyaa godinaalee Gujii fi Booranaa irratti gara jabeennaan ajjeefamne. Aanaalee Areeroo haga Liibanitti dugda daawwaa haga Mooyyeelitti miyoo irraa kaasee haga Caalmuuqitti nama keenyatu nurraa hobbaye. Wallo aanaalee baatee haga kamisee harxummaa fursee haga Raas Murrii harbuu haga Ejjuu Soddomaa fi bakka adda addaatti nama keenyatu nurraa dhume. Manneen jiraattota hedduutu loltoota agaaziitiin barbadaa'e. Ammas taanaan weerarri daangaa Oromiyaa fi ajjeechaan ummata keenyarraan dhaabbanne. Muddee 29 bara 2016 duulli qindaa'an kun kan eegale godina Harargee Bahaa aanaa Qumbii magaalaa Minoo irratti ture. Lola gaafa san geggeeffamee ture namoonni 14 wareegamaniiru. Isaan keessaa poolisii Oromiyaa fi hojjettoota mootummaa dabalatee jiraattonni aanichaa biyyuma isaanii irratti kan ajjeechan gaddisiisan isaan mudate. Duubatti deebinee taateewwan gaafasii yoo yaadannu. Kana dudallee yeroo dabre poliisii nama tokko jeesanii madeessanii deemanii uummata uumaa sirraa kuban qabnee nagumaan bulanii nama sibi bohaasa itti banuu eegalanii nama 14 ajjeesan poolisoota Oromiyaa nama 7 fi hojjettoota mootummaa sibiitti nama 4 jiraatota uummata jiraataa nama 3 ajjeesanii magaalaa qabnii qabeenya uummata hunda saamanii dukkaana hedduu caccabsanii qabeenya namaa barbadeessanii kutanii 7 kana ittuma jiru. Lola qindaa'aadhuma bara 2016 aanaa Qumbii magaalaa Minoo irra eegalee ture jiraatan magaalattii kan birootis akkas jechuun dubbatanii turan. Aanaa Qumbii irra lolli guddaa jira. Haa kudhanii fi deegaa 30 gariisaan yeroo jiraa ni eegalte uummataa tiisatteetiif isaa poolisii mootummaa ji'a qabannee jirra duraanuu ji'a kan mootummaa kanaan dhoohinaan isaan hin dhahinaa duraa bahaa jedhanii isiif jiraa hin hobbuu jedhan rafaasatti bananii poolisii mootummaa irraa himanidha nama jahaaf jedhe poolisii jechuudha hojjettoonni maska hojjettoonni hawaasa ta'ee hojjeta faayinaansiitiif isa waajjira bishaaniitiif kun namsa diibbee hawaasa jahaa fi poolisii jahaa jedhama 12 keenya 12 jiraattota aanaawwan walloo irratti lola
gege famature namoni nutu dubbimne hala itta anu kanan no femani turan kadon lele gege famajuru nanno fi oktoba jere nagarte tagacho nini jama ando ta dura dabal ta ramo nanno burpa jere mba rat amma yoro ma ngi tu kana amma oma warana kidishene ti jere amma kana kalese ti boy nama afurtu da ne gara oromo ti amma ode sanan juru lele kaje juru lele ta ta fi amma amma dala bi ma jira nama jarati nan manama aburi da ame jira ga morma tin nama lama amma ata sobi opor kalete gani ata opor rara le lele bi ma lulli duma barakuma lama fu da ja e gale et fu fejram godina bale ana raitutti wanta e turem ali cerragal kade lugu na walle na mota afurin jani jirani bidon tan ti jani de dabbe ti jani to ko raitutti de jira lamni lama raitutti de lamni lama si de sotti de labini lamalle manni sadin len dawe tarasse sotti de jira guya kan lola guya kan sotti wan tan mar bunna ba be kan ma wan ti ya kan de tan jini de jini ta te wan barakuma lama fu da torba wan himne momitim ref ummata kenya awal chadabon dirre gubbat gatameram kullola danga oromia ratrawatamenim danga bi abaisani werarame jiru bararuf jecha hat ilmo ufi batte falmi hadawa kan geggesite baruma kumalamaf 17 dabar senedam godina bale ana raitu bakka haragurra jedamutti kan senan kun galmayem ana maraitutti ref werartota afurtama gammoji kesatti wal barafachun baruma dabar senekesaturem haluma wal fakatun sadasa dami afur barakuma lama fu dotorbatti godina borana ana arerotti dulak inda nurratti gegge famen namoni kudasadi guya tokotti ore gamane turan namoni digdami sadi ol akamadan gababne turrem werartot ralle kudasaddet ajje famoni ada tamam yel magalatti nemi yamal tana de nam kukan sabila be nam kukan sabila sa nam sabiyammo galam mag warliya liti de nam kukanammo makalaka ti de nami made nama digdami kokoti nam kukan salami sabalamman tana hospital yabal yajira alammo magadi ko gontulanno arero tiyalu jira ali amman ta injir kana wal magalati akala tu ste fu motuma na berre akala tu ngam kay media na ganda ka bo wala kamal am tu diya tu ba wala kesa barakuma lama ku da torbatti godina harge baha ana gursum ratti lola gegge famen wore gam ni gaddi sisan sabake nya mawdate turem ya rahman fatu da wani jiran mai martini walu wati ya no ate wala tu ku ci ba ta gira ni nan ne ramu tu sani ya yin gira wajerto ta nan no sanar da wani da yero gara yero ti godina bale ana sa natti samni abbabiyate biye isaratti ajjefamun baruma dabarsine kesa turem latti amgara nagenya injirtu rabbu man nagenya gara isarra fitimare gara nagenya fulli deema injiru gara hama fulli deema jira madam bakamara namni guyarra do ajira ummata kubata badiya kesa ummata kubatu warati fatte tokoto nama hori baba fatu warani ni yubarisi ida deeme ajjefa ko manni la fatani ra bakatu kana garke yadin tan goda jira ni manni le tani do alle bakata injiru tani jecha ba lahuma tenarati dunulle dunare sara ina bakiti la imin jirri ne fasaji kibba oromiyatti analiban ra haga el dalotti lolli gegge famature gara magala nagelle boranatti imalun baruma kuma lama fu da torba gegge sine ke sa tawunisa niyada tamam samdan ga oromiyadi bani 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 du fu jirani be tam nagelle borana ga ufi dan dan gan tani du bakiti sanam jirani yu nagelle borana ga ufi kilometer kurani torban jalo ana fi ufra dor kun dan dawe ci ma jinnani ishanumna lenjian kamani ummi tani walingit umnu masati umniti waran sanka bani hawal bitum bati ibla barakuma lama ku da torbatti godina harge baha ana mayum luketti lolliciman gegge fame turem araddalen heddun homnan weraramun baruma dabar sinike sa turem mayum luke isa onni gegge fama jiru waji ti gegge gira gara wallo arorita tahurati bidon tra bakajam turu duran turani amma mas e bidon sinira gudanani ti marfata bakajam turu jirani ti akuma ana mayum luketti lola gegge fame turen namonne heddun humna adda polisi nanno somali harkabo ani turan lon dibba afuri ol ammo jiratto ta jala samamun baruma kuma lamaf 17 dabar sinedam namne adda babadani amalle mulanne adda babadare rasagni anjana du dawame de hundum denne gana da namne kha bade mulatri jire el induri adande kha budani de manne kamne rani musmane kai tum kedal ma kar kana bangal nyanga matlan de lengam lon dibba afuri lon dibba afuri ay gandulle la kocha anga gala inde gimele gandulle kai tikira godina borana ana moyele magala qalmu qirratti si senan sena galme se darberam giratton ana moyele mirg ufra ittisu tasanin
Reefa weerartoota soddomii jaha kan wal boraafachiisan fulbaana torba bara 2017 ture. Jiraattota irraallee namoonni soddomaa ol wareegamuun yoomuu hin dagatamu. Lubbuun iddoo baasee nama lakkoofsaan soddoma ni qaala. Lolli kun walirra deddeebi'amee taasifamee beektaa guyyaa 4 lola bakka hundaatu ammoo lolli kan banamee hallachi hundaanuu bakka garaagaraatti taasifamee bakka hundaa walitti deebi'e lakkoofsaan baay'eedha. Namni kun nama iddootti nama soddomaa oli. Bu'uurri weerarri daangaa Oromiyaa fi ajjeechaan uummata Oromoo kan eegalee magaalaa Minoo irratti ture. Lola gaafas geggeeffame namoonni keenya 14 guyyaa adiin yoo wareegaman mirga ofirraa ittisuu taasifameen ammoo reeffa weerartootaallee handhuura magaalaa Minootti wal boraafachiisuun kan yaadatamudha. Haalli amaana nu gadi illee nuti ni takkaalamee dhaawamti. Isin amma garuu waan nama gammachiisaa reeffa isaanii nama 14 amma magaalaa teenye keessa jira. Amma miila kana yeroo sana nu harkaa qaba reeffi isaanii ciisu jira oolu. Baatii adoolessa darbe keessaa aanaa saaweenaa ganda gooroo raayyaa jedhamutti weerartoota sadii yoo ajjeesan meeshaan waraanaatis hiikamuun baruma dabarsine keessa ture. Isaan illee namni diyaarbaa biyyaa kana naannoo beektoo ganda gooroo raayyaa jedhan keessatti namoonni sadii jiranii meeshaan waraana isaanii irraa hiikamanii jiranii. Achuma aanaa saaweenaa iddoo hara qillisaa jedhamutti namoonni 14 haala gaddisiisaa ta'een wareegamaniiru. Sagala ammoo madaa'uun hin dagatamu. Faleessa kamalee nama miidhanii biyyoo boolisii uummata kamalee miidhe qillisaa irratti eela qillisa namni kan lubbuun baase 14 gara kamadaa illeen haga sagaliitti. Anaa Mayyuu Mulluqeetti ammoo araddaalee sagal irraa jiraattonni humnaan kaafamuun baruma 2017 darbeedha. Namoonni araddaalee isaanii irraa kaafaman rakkoo cimaa keessummeessuu jiraattonni nu yaadachiisaniiru. Iddoon akka araddaa mulluqeetti iddoon isaan kaasan raaree jireefaa raaree jijaafaa raaree hullandaafaa raaree dukkanfaa raaree diilleefaa kana iddoon gola garbuufaa rokaafaa iddoon isaanii. Kibba Oromiyaatti ammoo ji'a Hagayya keessaa aanaa Eeldaloo irratti lolli jiraattota irratti kan geggeeffame kallattii 5 ture. Battaluma lolli geggeeffameen namoonni 2 yoo wareegaman lola 7 tokkoof itti fufeen ammoo aanaan Eeldaloo lubbuu lammiilee nagaa 9 dhabuun baruma dabarsine ture. Aanaa Eeldaloo jedhamti lakkisuun aanaa Gulchee Eeldaloo jedhamti lakkanatti lolli karaa 5 banamee uummata irratti kaleellee lola geggeeffame oda diimaa fi bisikilaa jedhamtutti karaa 2 geggeeffame namni tokko dhaabamee eegaa sun karaa irra bu'ee hospitaala illee na danda'ine tokko ammoo. Battaluma lubbuun isaa baatee nama lamatti lola biyya kanaa namni gama booranaati as kaleetti sagalitti gama isaaniitti illee ammoo amee guddaa bu'ee gama keenya ammoo itti caalaa madaa baay'ata. Godina Harargee Bahaa aanaa Gursumitti ammoo araddaan irratti xiyyeeffatame lolli hamaan geggeeffamaa ture kaasaa Oromiyaa jedhama. Lola achitti geggeeffamee tureen manneen barumsaa cufamaniiru. Buufanni fayyaa marti tajaajila dhaabuun dhukkubsattoonni wal'aansa dhabanii miidhamaa turan. Hojjettoonni mootummaatis waajjiraalee cufanii bahuuf dirqamuun baruma darbe ture. Aanaa Gursuun gara araddaa kaasaa Oromiyaa jedhamtu tokko keessatti kan kun ta'e hojjettoonni mootummaa martinuu hojii gallakkisanii gara magaalaa Funyaanuun biiraa galanii jiran. Aanaa Qumbii araddaa Eela Ahmad jedhamuttis baatii onkololeessaa darbe lolli itti fufuu isaa jiraattonni ibsanii turan. Lolli bakki nuti ta'e karaa araddaa Eela'aam akkana Eela'aam jedhanii jechuun gandaga akkasitti araddaa ganda gandaa yaayyaamanii aanuma Qumbii jechuun Oromiyaa keessa isaan seenanii na jiranii Oromiyaa keessa aanuma Qumbiitti guduuddoo ji'aarraa gara Eela'aam akkana. Aanaalee Daawwee Sararii fi Raayituu irrattis lolli itti fufee ture. Aanaa Daawwee Sararitti lola ji'a onkololeessa darbe geggeeffameen namoonni 5 yoo wareegaman namoonni 7 madaa'uun baruma 2017 ture. Ummata aanaa raayituu keessatti kan turre deemaa jira. Ummata daawwee sarara ammoo dhiichii malee wal dhawanii uummanni itti bahee dha'ee osoo hin dhoowwu uummanni sarara sun itti bahee ta'eetiin dhiichii malee dha'ee nama 5 bakka bu'ee namni 7 hin dhaawame ka ummata daawwee sarara sun. Na Harargee Bahaatti aanaalee 6 irratti lolli geggeeffamaa ture. Isaan keessaa aanaan Cinaaqsan takka. Aanaa Cinaaqsanitti ammoo araddootiin hedduun lola ciccimoo keessummeessuun baruma dabarsine keessa ture.
Arabda Osale, Arabda Unalula, Arabda Ambo, Watu Dakafa, Watu Ramapa, Kamale, Arabda Shalafu Shalanu, Ipsahal, the Dugarai, the Dugarako, Kilogra, the Dugarako, or the Dugarako, until two more Tigra, Umani, the Papa, Tigaki, the Papa, Bagalula, Tigantan, the Sauda, Umani, Office Mateta, Anna, Kilasan, the Kenya, the Binjo, Romian, the Binjo, and Abu, Bizuman, Bizuman, the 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 Anang gurra damole ammo godina bale ke sat argam tim loltoni federala fi homni adda policy na no somale wolintown jiratu taratti lolage gesani kanturan wataba jidara beturem jiratoni anale bro ra saba isanif akam bermane wirartoni karachu fun niada tamam ran katuni anam gurra damole ti amma kali ran di sidi kibba oromia anale liban ra haga lagadawat nyam ni sabake nya hade turem wirartoni kun lagadawata kani ergadu fani boda lon dibajago jiratu tajala samun baruma kumala maf kura torba darbe ke saturem lon lag dawat oba de nan anam tiksmal na ni se singirre lon karra da to ko da te ya la kana de bande ta u danda mulo ya sin ta ko lon karra da to ko da ni ba in na ti aga lon de diga la ka ta u danda fulbana torba barakuma la maf kura torba ti godina borana anamo yele magala calmu kitti senatu galmaem wirartoni motuma wayane tin de gramani ummatanaga ajje sufi danga oromia wer aruf ijahida tanid ufan ijisani jamte turtem gotonni ilman borana mirga ufra ittisuta sanin bati fulbana darbetti refa werartota afurtama wal barafa chison niada tamam lola mobiye gal qabati taati fame kha nanno danga khanat mo yele radde atbaka tamu bide benni kullulli ta zame kara izani ti ye sanna ma kustama die nama sadde tama turra dawame lolli kibba oromiyat gigge fame ture wala fan turrem eddowon akka odadima bitbita didaliban ilaboru elelle katte harboru fi bakki dungo jedaman lolecima kesummesun baruma de barsene turem manne elelle kananne elelle kawa sabin de gefele kunna rabti fi katte harboru lafjeran de kulata sabene ni lelle de mukdira sagarra yeli rangalle eni tayin yemma gendane tu godina boranatti anamo yeletti anse bakki lolliciman itigegge fame ture ana arerotim wore gamni haman ummata kenya mudatusi jiratoni wolif bermachun weratota ufraitti saniro bati sada sada barsine kanatti rdedde buunan lola ana arero ratigegge fame turen werartota kudalama ajjesun sena cima galmesun baruma kumalamaf 17 turem ale segalgala nama horana majjes ajjese umanno horomo da umna dali yitole jin kudainawa karka drafa da rodira namu ramo namu sabigla da jira kama horomo ti wani jirama nama lamani wajjese namna dai ke nam sabi pulan lolle titayes horoto gira ganda horoto lafti tilolli suntae la oromo timo kanisanit la oromo retigani oromo hada oromo retti banan kabata malla oromo ti ummata naga injira ummata akke kabate dise ganda kabate ummata kana retti lolli namni bra ana arero radu bimne turre akkai manittisi kallatti sadin lolli san retti gegge fama turusa nuya dachi sanirum ana arero rako jaddu dira bari kan kara sadi ni ju polisi intan ummat morti so bura kana ga sati injiru kara sadi Budina bale ana raitu fi maddawla buttis lolli tifufem jiratton homna warana isanitti dule ufra ittisuf halli juru baye isandange seturem isani lola kanture rayetti sabiya mesha barame hedatedam kambramo belti akkan isamidun
qaama rakkoo isaan keessummeessan keessaa tokko ture. Uummanni bakka liqii malee bakka oolan kulleen qabee harkaa qaba. Barri kulleen qabee harkaa qaba. Kanaan wal qabsiisee waraanni illee liqii malee qabatee harkaa qaba. Godina Harargee Bahaa Aanaa Qumbiitti ammoo Araddaa Leenjaa to'annaa humna addaa poolisii naannoo Somaalee jala galuun baruma dabarsine keessa ture. Jiraattota looyikee irraa ol deebiteeti namni hangamni meeqatti kun danda'u. Magaalaan nu mo'atu mina magaalaa bifti aanaa keenyaati. Kanaa gadi araddoota jaakaraafan siitu harkaa qaba beekne. Araddaa jahan araddaa Ramadoobee qabballee Eel Ahmedii fi kanaa kanaa isaan harka jirti. Araddaa daldalaa fa'a. Ammallee hedduu sodaatamaa dhaalli jiru hedduu nyaatee sitti jira. Poolisii Oromiyaa hajjantullee ni keenasirraa ammaan kana leen jirjanii keenarraa waanta kanneen hin jirani. Ammas taanaan rakkoon uummata Oromoo irraan dhaabbanneem humna addaa poolisii naannoo Somaalee gargaaruun saba keenya lolaa kan jiru qabatamatti mootummaa wayyaanee ta'uun ifa galaadha. Mirga ofirraa ittisuu sabni keenya taasiseen raayyaa ittisa biyyaa lolarraa qooda fudhatan ajjeesuun waraqaan eenyummaa isaanii dirree gubbaatti mul'achaa turuun baruma dabarsine ture. Duulli kun akka isaanirraa dhaabbatuuf wayita adda addaatti qaamota dhimmi ilaalutti iyyatanis furmaata dhabuun ni yaadatama. Keessumattuu waajjira bulchiinsa obbo Lammaa Magarsaatti iyyachuuf manguddoonni keenya magaalaa Finfinnee deemanis namni abbaa kanaa isaaniin jedhu dhabamuun baruma 2017 dabarsineedha. Jeemaa jira dalama kanaan gaafa lama kakaasee bakka laddaa jalbiraa jiraatii jirti yeroo laan jira. Kan isaanii dinama lamaa jiree dama kan nyaata kan madaa'e. Waan lafa jaagan liidan irra jalqabee hangartiitti guyyaa kan amma yeroo warri gara liidan jiru naannoo malka gubaatiin itti gurmata jedhee galaanin taakka jiru gamatti makalaa kaana kennee ittiin taa'etti nartitti hadhaa turte. Asuma deebii ammoo naannolee kaanitti illee kaleessa amma galgalallee irratti gara amma haala liidan sulle mucaa daa'ima horii waliin fuutee kaatee deemteen horii illee biiftee mucaan lojjeeftee barii kan achi beeree sargan. Jedhanii waajjira muuziqaa lamma achirame isaan agarre isaa wal arge jedhamne bakka yoon mootummaa barbaade dafanootti jiraate soorolii sanitti illee arge jenne akka taanu hin dhabne bakka. Gara mootummaa qabaanne mootummaatti miyyanni bakka adda addaan namu qabatee haala rakkoo addaa keessa jira. Hawaasni daa'imman hin eega bosona ba'ee takka hin jiru daa'imaa fi namni tokko keessa hin jiru magaalaa gadhiisee jira. Kun kanaan osoo jiru mootummaan wayyaanee uummata Oromoo irraan miidhaa dhaqqabsiisuuf jecha poolisii Oromiyaa daangaa lolli irratti geggeeffamaa jiru irraa kaasuun baruma dabarsine ture. Aanalee Gursum, Cinaaksaan, Faadis, Baabbilee, Gumbii Bordoddee, Mi'eessoo, Saweena, Libanii fi bakka hedduu irraa humnaan kaasuun gara walakkeessatti deebiseera. Kana malees milishoota aanalee hedduu irraa meeshaa waraanaa hiikuun bal'innaan itti fufee jira. Loltoonni federaalaa humna qabanitti fayyadamuun poolisii Oromiyaa biyya isaaniirraa dhiibuun heera kamtu heeyyameef kan jedhu heera mootummaa federaalaa tumamee ture Gilgaallee arguu hin dandeenye. Bara 1995 kan ba'e heera mootummaa Oromiyaa keewwata 47 muraa tokko gaajjala kan jiru akka ibsutti humna poolisii naannichaa ni gurmeessa. Ni qajeelchaa nagaaf tasgabbii naannichaa ni eega kan jedhudha. Akka heera kanarraa hubanitti bulchiinsi Oromiyaa nagaaf tasgabbii uummatichaa eegsisuuf poolisii ni ijaara kan jedhu yoo ta'u amma garuu maaliif poolisiin Oromiyaa daangaarraa kaafamuun barbaachise? Aangoo fi hojiin naannichaa qaama biroon hin dhuunfatamne. Heerri waraqaa irratti barraa'e maaliif hin kabajamne? Heera mootummaa federaalaa jedhamus yoo xiinxalline keewwata 52 muraa tokko gaajjala kan jirus aangoo fi raawwiin hojii naannichaa poolisii mataa ofii ni ijaara ni hoggana nagaaf tasgabbii naannichaa ni eegsisa kan jedhudha. Erga kun ta'ee wayita ammaa poolisii Oromiyaa fi kura bittinneessaa daangaa lolli irratti geggeeffamaa jiru irraa humnaan kaasuun maaliif barbaachise? Mootummaa wayyaaneetiin wayita heerri kun irra deddeebi'uudhaan cabaa jirutti ammoo qondaalonni oppiidoo eessa jiru? Gaafileen kunniin yoomiyyuu deebii waan argatan hin fakkaatu. Waliigalatti barri 2017 darbe kun bara deettuun daa'imasi harma itti qabuu dadhabde. Bara rasaasni wayyaaneedhaa dachee Oromiyaa hundeedhaa raase. Bara daangaan Oromiyaa humnaan muramtee naannoo Somaaleetiif kennamteedha. Bara qondaalonni oppiidoo garaa isaanii gabbisuu malee miidhaa saba isaanii irra gurra cuqqaalatan ture. Bara humni addaa poolisii naannoo Somaalee duula bal'aa uummata Oromoo irratti geggeessuun ajjeechaa suukkaneessaa itti geggeessaniidha. Barri 2017 bara dukkana uffatee nurraa godaaneedha.
gama tokkoon ammoo barri 2017 bara injifannooleen baay'een itti galmaa'anidha. Dulli gabaa lagannaa haga 23 haga 25 bara 2017 tti ture. Seenaanis galmaa'eera. Ummanni Oromoo roga maraan diinagdee mootummaa irrattis qoqqobbii jabaa kaa'eera. Kaabaa kibbaa bahaaf dhiyaa dabalatee jiddu galaan waan jechaan jedhan gochaan mul'isaniiru. Guyyoota 3 adeemsa daldalaa kamuu cufanii diddaa isaanii agarsiisanii turan. Kun injifannoo jabaadha. Sabni yaada tokkoon wal dhaga'uun seenaa biyyattiif hangafa ta'een galmaa'ee jira. Bara barri namatti ammaatti raatuu fi roorriftuun nama roobata jedhamaa mireem. Bara sirni gadaa humnaannu harkaa dhaalamee irraa eegalee yartuu nu dhuunfate. Ba'aan gabrummaa waggoota dheeraaf keessummeessaa turre ammas nurraan buuneem. Barri 2017 waan darbuun darbeera. Barri itti aanu ammoo maaliin nu simata isa jedhuuf waanuma waliin arginu ta'am. Haa ta'uuti barri 2018 kun bara milkii gabbinnaa dagaaginnaa bara quufaa bilisummaa fi walqixxummaa uummata keenyaaf ta'u jecha horaa bulaam. Oromoo Impaayira Itoophiyaa keessatti uummata wayyabaa fi lafa bal'oo qabeenyaan badhaaterra akka jiraatu beekamaadha. Uummanni kun waanjoo gabrummaa sirna gita bittaa alagaan irratti fe'amee jalaa walaboomuuf qabsoo mirga abbaa biyyummaa isaa ittiin dhugoonfatu geggeessuu erga eegalee bubbulee jira. Sirni wayyaanee uummata Oromoo Impaayiraatti keessatti mirga isaa sarbuun cinatti tarkaanfilee akka jecha hidhaa saamichaa fi lafa isarraa buqqisuun hacuuchaa hammaan hin jedhamneen mankaraarsa. Uummanni kun hacuuccaalee kallattiilee garaagaraatiin irratti geggeeffamaa turee fi jiru ifirraa qolachuun qabsoo karaa nagaatiin geggeessus itti fufee argama. Nutis wal'aansoo uummanni kun mootummaa waliin geggeessaa turee fi jiru jala buune akkuma amma duraa bara 2017 kana keessa gabaasaa turre. Bara 2017 kana keessa garuu irra jireessa sagantaalee keenyaa hagoogee kan ture sababa walitti bu'iinsa daangatiin shiraa lammiilee Oromoo naannoo shanii keessa baroota dheeraaf jiraataa turan buqqisuu ture. Maqaa poolisoota adda naannoo Somaalee jehuun mootummaan wayyaane humna waraanaa bifa ammayyaatiin leenjifame kallattiilee hedduun daangaa Oromiyaa akka weeraranii fi weeraraa kanaanis lubbuu lammiilee nagaa akka galaafatamu godhuu isaa gabaasaa kan turre baruma gudunfine kana keessa ture. Weerarri daangaa babal'ifannaa kun baroota dheeraa lakkaawwatus daran kan hammaate garuu xumura bara 2017 kana keessa ture. Keessattuu ji'oota fulbaana onkoloolessa sadaasa fi hanga muddee guyyaa irratti weerarri poolisoonni adda naannoo Somaalee daran hammaatu isaa gabaasaa keenyan osoon tuqin biran dabarru. Jalqabaa ji'a sadaasaa bara 2017 keessa garuu waan hin yaadamnee fi seenaa biyyattii keessatti tahe hin beeynetu uummata Oromoo irratti raawwatame. Innis lammiilee Oromoo ganna hedduuf bulchiinsa naannoo Somaalee keessa qubatanii turan qeef qabeenya isaanirraa akka godaanan taasisuu ture. Haaluma kanaan lammiileen Oromoo 1,600 ol qabeenya horatan irraa humnaan buqqifaman. 100 kanneen lakkaa'aman ammoo ifaa fi dhoysaan ajjeefaman. Isaan kun reebicha irratti raawwatameen qaamaa irratan. Maatiin hedduun addaan faffaca'uunis carraa isaanii ture. Keessattuu magaalaa jijjigaa keessatti gochi lammiilee Oromoo irratti raawwatame dhugumatti addunyaa irratti waan ta'e hin fakkaatu ture. Uummanni Oromoo biyya takkaa fi alaabaa takka jalatti gochi diinummaa akkasiin irratti raawwatama je'eetis hin yaadne. Bulchiinsi naannoo Somaalee abdii illeetiin durfamu ajaja jeneraalota wayyaanee fudhate abjuu daangaa babal'ifannaa qabu kana keessa dhugoonfachuuf jecha lammiilee Oromoo buqqisuu hojii isaa duraa godhate. Bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Harargee Baha magaalaa Awwadaa keessatti lammiileen Somaalee ajjeefaman kan jedhu miidiyaa afaan Somaaliitiin tamsa'an kan weerare ture. Battalumaa oduun kun dhagahameen magaalaa jijjigaa keessatti Oromoo haleeluu fi buqqisuu eegalame. Sababa lammiilee Somaalitu haramaayaa keessatti ajjeefame jedhuun olola miira uummataa kakaasu walitti fufiinsan adeemsisuu eegalee bulchiinsi mootummaa naannoo Somaalii. Kana cinattis gochaan gara jabinaa akka raawwatamuuf karaa saaqa.
haluma kanan lammiileen Oromoo kuma hedduu tahan guyyaa tokkotti magaalaa jijjigaa gadhiisanii akka bahan ajajalaata. Akkuma sagantaa baafameen Oromoonni 130 ol dhiigaa dhangalaasa harka qullaa akka gara Oromiyaa deebifaman godhe. Lakkoofsi lammiilee buqqifamanii akkaan dabalaa dhufe. Godinoota Harargee bahaa fi lixaa keessatti duulaa geggeeffameen lammiileen Oromoo daangarraa jiraatan buqqifamuu eegale. Godina Baalee, Aanaalee, Saweenaa fi Raayituu keessattis sirni kun poolisoota adda naannoo Somaalee hidhachiise ajjechaa saamichaa fi lammiileen akka buqqifaman taasisuu isaa kan gabaasaa turre baruma 2017 xumurame kana keessa ture. Godina Booranaa fi Gujii keessattis gochaan wal fakkaatan lammiilee Oromoo irratti raawwatamaa ture. Sababa lola daangaa kanaan wal qabatee lammiileen Oromoo Keeniyaa Mandheeraa keessa jiraatan qeef qabeenya isaan irraa buqqifamuun carraa isaanii tahee ture. Somaaliyaa bulchiinsa Somaalilaandii magaalaa Hargeessaa keessatti ammoo lammiilee Somaaletu magaalaa Haramayaa keessatti ajjeefame oduun jettu battalumaa qilleensarraa oolten baqattoonni Oromoo lama rasaasa poolisii tokkorraa dhukaafameen ajjeefamanii turan. Isaan kaan gad bahuu sodaatuun yeroo dheeraaf mana isaanii keessatti iggitamanii rakkoo hamaaf saaxilamuu isaanii gabaasaa turre. Manneen baqattoota Oromoo gubuunis Somaaliland keessatti bal'inaan geggeeffamaa ture. Manneen baqattoota Oromoo Somaaliland jalaa gubamuun daa'imman sadii mana tokko keessatti haala nama gaddisiisuun ajjeefamuu oduu keenya ijoo bara 2017 ture. Jiruuf jireenya lammiilee kumaantamaa dukkaneessuun waliin jireenya lammiilee biyyattiifis gaafii jalaa kan galchee wayyaaniin rakkoo ifiif uumirraa fagaatuu filate. Araaraa fakkeessi ganamaa mallatteeffamee galgala diigamus aangawoota bulchiinsa lammeenee jidduutti geggeessaa ture. Wayyaaniin abdiillee ajajaa jeneraalotaa wayyaanitiin sosso'u araaraa obbo Lammaa waliin mallatteessee diiguun kallattiilee hedduun daangaa Oromiyaa weeraruu fi lammiilee buqqisuus itti fufe. Lammiileen Oromoo 600 ol tahan dahoo malee hafanis mootummaa federaalaarraa gargaarsa tokkolleen arganne. Hanga irrattis ji'a 4 aduu qorraa fi rooba keessatti gidiraa argaa jiru. Haa ta'u garuu gochaan lammiilee Oromoo naannoo 5 keessa jiraataa turan buqqisuu raawwatame uummata Oromoo tokkummaa hin qabu jedhamee abdii kutattoota fi diinan odeeffamaa ture haala nama ajaa'ibsiisuun deebisee haara'umse. Uummanni Oromoo alaa fi keessatti argamu hidda isaa walitti hidhatuun yeroo ittiin fudhanne ture. Lammiilee kanneen dandamachiisuuf gargaarsan ittiin dirmatu hojii duraa godhatan. Qaamonni hawaasaa garaagaraa biyya keessatti argaman lammiilee kanneen deebisanii dhaabuuf if qusannaa tokko malee gumaacha maallaqaa fi meeshaalee garaagaraa arjoomuu eegalan. Abbootiin qabeenyaa, waldaayinii amantoota garaagaraa, manneen barumsaa, waajjiraaleen artistoonni Oromoo, qonnaan bultoonni, yuunivarsiitiileen garaagaraa, daldaltoonni, barsiisonni, ogeeyyonni fayyaa, kampaanonnii fi bulchiinsi magaalotaa fi godinaas akkasuma qaamonni hawaasaa garaagaraa ammoo halaalarraa gargaaruurra qaaman dhaquu filatuun amna dheertuu deemanii mooraalee lammiileen buqqifaman kanneen qubsiifamanii jiran dhaquun jajjabeessaa akka turan gabaasaa turre. Kan bishaan qabu bishaaniin, kan nyaata qabu nyaatan, kan maallaqaa qabu maallaqaan, kan qoricha qabu qorichaan, kan gorsa qabu gorsaan sochii dirmannaa uummanni Oromoo godhaa ture walitti fufiinsan gabaasaa turre. Artistoonni Oromoo hedduunis bakka lammiileen Oromoo qubsiifaman kanneen qaaman dhaqanii daawwatuun jajjabeessaa jiru. Handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee galma Milineemii keessatti konsertiin qophaa'e ammoo waltajjii gargaarsaa qofa osoo hin taane kan Oromoon kukkaa garaa isaa itti buqqifate ture. Artisti Haacaaluu Hundeessaa, Dr. Kabajaa Alii Birraa, Qamarii Yuusuf, Jaamboo Jooteefaan argamuun sirna kana bifa addaatiin akka miidhagsan gabaasaa turre. Gama biraatiin mootummaan biyya bulchaan jira jiru wayyaaniin uummata amna dheertuu deemuun lammiilee kanneen qaaman ilaaluuf imalaa turan amna isaan irratti ugguruun tarkaanfilee akka reebicha saamuu fi hidhuu eegaluun isaa diinummaa wayyaaniin uummata Oromoof qabu kan mirkaneesse ture. Shawarraa Oromoota gara Adaamaa imalaa turan reebuu fi miseensota garee gargaartota kanneen hidhuu isaanii gabaasaa turre. Godinoota garaagaraa keessattis namoota gargaarsa sassaabaa turan reebuu fi hidhuu mootummaan raawwataa ture gabaasaa kan turre baruma 2017 kana ture. Godina Iluu Abbaa Booraa magaalaa Mattuurraa namoota gargaarsa qabatanii deemaa turan reebuu. Godina Baalerraa Oromoota gara Amboo imalaa turan raayyaan ittisa wayyaanee karatti iggite akka hin dabarre dhoowwuu isaaniis kan gabaafne baruma xumurre kana keessa ture. Barattoonni Oromoo wirtuulee barnootaa olaanoo gochaalee lammiilee Oromoo irratti raawwatamaa jiru kanatti dallanan barumsa isaanii kan addaan kutan baruma xumurre kana keessa ture. Keessattuu barattoonni Oromoo yuunivarsiitiilee garaagaraa gochaa uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru kanatti dallanuun sammuu ittiin barannuun qabnu jedhanii barumsa isaanii addaan kutuun gara mana isaanii akka dachaan gabaasaa turre. Keessattuu barattoonni yuunivarsiitiilee akka Haramayaa, Amboo, Jimmaa, Bulee Horaa, Madda Walaabuu,
wallaggaaf kan kana fakkaatan barumsa isaanii addaan kutuun quuqqaa saba isaanii mul'isanii turan. Gama biraatiin baroota dheeraaf caayaa Oromorraa fagaatee kan ture Oromorraayyaa sababa gargaarsa uummataa buqqifame kanaan Oromiyaa daawwachuu isaanii Oromoota hedduu kan gammachiisee baruma kana keessa ture. Jilli Oromoota Raayyaa kun amnaa fagoo deemuun baha Oromiyaa Harargee mooraa lammiileen buqqifaman keessatti argaman qaaman dhaquuf carraa argatanii jiru. Gara Baalee imaluunis lammiilee buqqifaman daawwatuun seenaa kan hojjate jilli Oromoo Raayyaa yeroo duraaf Oromootatti dabalamee ture. Fanaaqaleen hibreessaarra bahee shaanfaa jalatti niitiin deeshee mucaa dhalatte laalle rukuta hoosa rukutamanii laalle arma dhufisi keenya dukkanarraa ifa galuu aduu irraa arguun jiraan. Wareegama xiqqoo hin kaffallee wareegama qaalii kaffalanii jiranii jennee yeroo jajjabeessinu lafaa ka'anii baguma buqqaanee jedhan. Namni mana ofiitii buqqa'e bagan buqqa'e waan jedhu sababbiin isaa maali? Oromoota Raayyaa arganne Oromoo Raayyaa sababa keenyaan biyya kana dhufe. Kanaaf tokkummaan Oromoo cimtee jirti tokkummaan Oromoo nuuha cimtu jedhanii ijoolleen daa'ima bara sadii bara tokkoo bara lamaa harka wal qabattee tokkummaa tokkummaa kan jettu agarre. Uummanni Oromoo Matakkalees bifumaa wal fakkaatuun seenaa hojjetanii jiru. Lammiileen Oromoo biyyoota alaa garaagaraa keessatti argamanis gargaarsi isaan godhan seenaa uummata Oromoo keessatti bakka guddaa qabatu isaa kan gabaasne baruma 2017 kana keessa ture. Waldaan gargaarsa Oromoo Hirphaas yeroo duraaf lammiilee kanneen gargaaruun seenaa hojjetee jira. Akka waliigalattis barri 2017 bara Oromoof qormaata cimaa ta'us bara Oromoon itti tokkoome fi injifannoolee garaagaraa boonsaa ta'an itti gonfate tahee galmaa'ee dabree jira. Ijoolleen Booranaa jirtu, ijoolleen Wallaggaa jirtu, ijoolleen Arsii jirtu, ijoolleen Tuulamaa jirtu, ijoolleen Maccaa jirtu, eessa jirtu? Boolee jirra jedha eessa jirtu? Boolee jirra jedha eessa jirtu? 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 Hin dhagaamu duuba sana jirtu? Ijoolleen Oromoo jirtu? Ijoolleen Tuulamaa jirtu? Ijoolleen Maccaa jirtu? Ijoolleen Booranaa jirtu? Ijoolleen Tuulamaa jirtu? Ijoolleen Baareettuu jirtu? Eessa jirtu? Eessa jirtu hin dhagaamu? Boolee jirra jedha eessa jirtu? Geerar geerar naan jettu geerar geerar naan jettu meekaye taleelure badi badi naan jettu meekaye qajeelure ani maalan geerara tanoo yaada yeelala irri geerareen quufne hidhaa qaallittii jira irri geerareen quufne hidhaa qilinxoo jira irri geerareen quufne hidhaa karchallee jira karchallee amboo jira anoo maalan geerara tanoo yaada yeelala tanoo yaada yeelala. Yajoollee bannee rakaa yajoollee bannee rakaa gurra baaganne rakaa Oromoo maalum godhere maalum gochuu didere yaallee hamma dandeenyu yaallee hamma dandeenyu kana caala maal goonuuf xinnaas gabbarre guddaa akka wajjin bubbulluuf yaallee hamma dandeenyu kana caala maal goonuuf xinnaas gabbarre guddaa akka wajjin bubbulluuf obsuun waanuma jiru waanuma jiru obsine amma obsa erga sodaa fakkaate ka'een ishiitti cabsa nan dhoowwinaa nan dhaqaa iddoo yartuun nu nyaarte amma sheengeessu laala akka lamuu nu nyaarritti biyyeetti ishii dabala yajoollee biyya kootii yajoollee biyya kootii hundumtuu naa dhokootii hundumtuu naa dhokootii. Sa'a keenya shee burree sa'a keenya shee burree ishee
abdiif kennine gaadi'aniit elmatu elmatan bara meeqa nuuf galchuu didan malee. Yoon beekne dubbii keessaa akka ramacii ibiddaa irra keessa dibanii nu gubuuf ayika yaadan rabbumaaf turre malee. Rabbumaaf jirra malee, rabbumaaf jirra malee, rabbumaaf jirra malee. Harargee mancaa qarraa. Harargee mancaa qarraan tuulamni farda leenjisee roorroon daangaa dabar. Roorroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteesse. Inna gaama. Harargee mancaa qarraan tuulamni farda leenjisee roorroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteesse. Addaggeen safuun beektu yaqeerro. Addaggeen safuun beektu addarra dhaaban malee falma dhuqeerroosi abdiin sabaa yoomillee. Falma dhuqeerroosi abdiin sabaa yoomillee. Abdiin sabaa yoomillee keet abdiin sabaa yoomillee abdiin sabaa yoomillee. Nu beekuuf bar shoror kaa'u. Nu beekuuf bar shoror kaa'u kanaaf garaa jabaatu irree fumna qabaniin ijibbaata falmatu. Nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii gaafa gaarreen Adwaa gaafa maqaleessanii. Nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii gaafa gaarreen Adwaa gaafa maqaleessanii. Gaafa lola Adwaa gaafa maqaleessanii. Nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii gaafa gaarreen Adwaa gaafa maqaleessanii. Gaafa maqaleessanii gaafa maqaleessanii gaafa maqaleessanii. Nan sobee nan sobee nan sobee ijoollee Oromoo nan sobee. Gameessa koo yaabbaa daamaa. Oromoo koo yaabbaa daamaa yaabbaa daalee yaabbaa shaanqoo soorii farda kee qopheessi. Soorii farda kee qopheessi eeboo kee qarii soroorsi gaacha nafannoo irraa buusi roorroo didee sirra marse maaliif duuta mana teesse. Adaa eegaa alaa eegaa kin abjootiin abjuun taane kaafadhu farda kee loli arat kiloofsitu aane. Kaafadhu farda kee loli arat kiloofsitu aane. Kaafadhu bulloo kee loli arat kiloofsitu aane. Kaafadhu eeboo kee loli arat kiloofsitu aane. Kaafadhu mancaa kee loli arat kiloofsitu aane. Arat kiloofsitu aane. Arat kiloofsitu aane. Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu. Talbaa facaafa tataate. Talbaa facaafa tataate. Nuti duunee tokkoon taa'u wal gaggalaafa tataate. Wal gaggalaafa tataate. Eemmulee aboora boorri lola malee maal gooti koorri. Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu talbaa facaafa tataate. Talbaa facaafa tataate. Nuti duunee tokkoon taa'u wal gaggalaafa tataate. Wal gaggalaafa tataate. Eemmulee agarba ciisa daangaa ofii maaltu gadhiisa. Oligaa kana gadii xaafii calleessan mana maaqa yeroo jabeessan.
Odu soba malif odesi Saba kulkullu ma uresan Yembule agar batisa Oromia matu gadisan Tabi, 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 tabi Nagati tafi chalesi Manama kero jabesi Odu darama lif odesa Saba kulkullu ma uresan Yembule agar batisa Oromia matu gadisa Sanga ofa jennan ofne bane shakari ti kushani mbitata kushan tamam bitagarini ya alama gawe ha antola labanini labanini niya Marre yo duge jabanga fabi Ambo ke salola Ata shakar gaye matani Abbani zyo duge Mati ramba du matani Burre aga didu Uoso mazi en mati ni tendidu Harar ge lalola Ata shakar gaye matani Abbani zyo duge Mati ramba du matani Burre aga didu Oso masil mati ni tendidu Harar gerra lola Sada shakar gaye matani Abani zyodwe Mati ramba du matani Burre aga didu Oso masil mati ni tendidu Tabi, tabi Harar gerra lola Jinsi abbaa hirrummaa keessatti dagaagette ilaalcha faallaa mootummaa qabaachuutu yakka. Sirna aangoo bulchiinsaa dhuunfate qeequu fi mormuutu shoror keessummaadha. Itoophiyaatti bara 2017 keessa taateewwan seenaan hin daganne hedduun galmaa'aniiru. Biyyattiin keessumaa gaba qabiinsa mirgootaa dhala namaatiin kufaatii jabaa keessa seenuushee ragaaleen quuqamtoota mirgootaa dhala namaa miidiyaalee fi qaamolee garaa garaatiin yeroo yeroon ifataa turan ni mul'isu. Toorma bulchiinsi abbaa hirree biyyatti aangoo mormii hawaasaan harkaa mucucaatti deeffachuuf wixxifatuun gochoonni humnoota tikaa sirnichaan hawaasa irratti raawwataman daran hammaataniiru. Iddoowwan sirbamiinsi mirgoota dhala namaa haala suukanneessaan keessatti raawwataman keessaa immoo manneen hidhaa biyyattii giddugala dararaa dhala namaa ta'uun tajaajilan adda durummaan eeramu. Taateewwan jalqaba bara 2017 irraa eegalanii biyyattii keessatti raawwatamaa turan irraa hubachuun akka danda'amutti Barri 2017 Itoophiyaatti lammiileen 1000 lakkaa'aman bara mirga yaada ofii bilisaan ibsachuu mormuu fi gurmaa'uu irratti qaban mulqamanii hidhaatti ugguraman ture. Keessumaa labsii yeroo muddamaa mormii hawaasaa ukkaamsuuf yaadamee xumura baatee onkoloolessaa darbeetti labsameen walqabate guddaa xiqqaa dhiiraa dubartii osoo hin jedhin 1000 jumlaan hidhaatti guuramaniiru. Hidhaa jumlaa labsii kana bu'uura godhachuun raawwatameen lammiileen 2006 ta'an jiruuf jireenya dileerraa ce'anii hidhaatti guuramuun harka jallootaatti dararaa garaa garaa baachuuf dirqamaniiru. Gama biroon barri dabarsine kun manneen hidhaa biyyattiitti dararamni addatti hidhamtoota siyaasaa irratti fuulleffate bara daranuu itti hammaate ture jechuun ni danda'ama. Sirni abbaa hirree Itoophiyaa qaamolee siyaasa koof yaaddoodha jedhee amanu adamsee hidhuun beekamu miseensotaa fi hooggantoota paartilee mormitu gaazexeessitoota. Artistootaa fi qaamolee garaa garaa shoror keessummaan yakke manneen hidhaa biyyattii kanneen akka Maayikalaawwii, Qilinxoo, Qaallittii, Zuwaayii fi Shawaaroobiit faatti hidhee dararaa ba'eera. Dr. Mararaa Guddinaa, Obbo Baqqalaa Garbaa, Obbo Dajanee Xaafaa, Obbo Addisuu Bullaallaa, Obbo Gurmeessaa Ayyaanoo fi Obbo Olbaanaa Leellisaa faa dabalate hooggantoonni fi miseensonni dhaabbilee siyaasaa Oromoo 1000 lakkaa'aman bara 2017 manneen hidhaa biyyattii keessatti dabarsaniiru. Gama aartiin wallistuu seenaa Solomoonii fi Waahillan hojii ishee
isan manneen hidhaa biyyattii keessatti bara dabarsine kana dabarsuuf dirqaman keessaati. Dhimmi hidhamtoota siyaasaa gochoota himmallee saaxilamanii wal'aansa dhorkatamuun hanga wareegama lubbuu kaffaluutti ga'anis waan seenaan dagattu miti. Baatimuraa Saandura reebicha hamaa Maayikal Aawwiit irratti raawwatameen dhibeef saaxilame bulchiinsa mana hidhaa Qilinxoon hayyama wal'aansaa dhorkatame hanga wareegama lubbuutti kan ga'e hidhamaa siyaasaa Oromoo dargaggoo Ayyalee Bayyane akka fakkeenyaatti eeruun ni danda'ama. Isaan fayyummaan isaanii yaaddoo keessa bu'ee ammas taanaan wal'aansa gahaa hin argatin jiran keessaa immoo durataa itti aanaa paartii koongireesii federaalistii Oromoo obbo Baqqalee Garbaa fi Ustaaz Ahimaddiin Jabalfaa fakkeenyummaan ni eeramu. Gama biroon barri 2017 hidhamtoota siyaasaa biyyattiif baratti haa qadhaban ture jechuun ni danda'ama. Itoophiyaa keessatti namni tokko mirga yaada ofii bilisaan ibsachuuf qabutti fayyadame miidiyaa hawaasaa irratti waan barreesseef qofa shoror keessummaa jedhamuun adabbii shoror keessummaa simachuuf baratti dirqame ture barri 2017. Gama kanaan murtoo dabaatti gaafatamaa quunnamtii hawaasaa paartii samaayaawwii duraanii obbo Yoonaataan Tasfaayee Raggaasaa irratti darbe akka fakkeenyaatti eeruun ni danda'ama. Quuqamtoonni mirgoota dhala namaa kanneen akka Amnestii Intarnaashinaal battala murtoon kun darbuun dhaga'ametti murtoo qaanfachiisaa saalfii tokko malee raawwatamedha jechuun isaaniis ni yaadatama. Manneen murtii sirnicha ta'ee jedhanii beellama lafarra harkisuun hidhamtoonni siyaasaa yeroon murtii akka hin arganneef hojjetaa turaniinu. Himannaan galmee obbo Gurmeessaa Ayyaanoofaa jalatti hooggantootaa fi miseensota paartii koongireesii federaalistii Oromoo irratti baname baranas osoo murtoon argatin waggoota lakkoofsa seera. Hidhamtoonni siyaasaa bifuma walfakkaatuun himannaa irratti banameef murtoo haqaa dhabanii manneen hidhaa sirnichaa keessatti baroota lakkoofsisan muraasa miti. Gama biroon ragaachisaa hidhamtoota siyaasaa Oromoon walqabate taateewwan yaadan hedduutu jira. Hooggantoonni paartii koongireesii federaalistii Oromoo galmee obbo Gurmeessaa Ayyaanoofaa jalatti himatamanii mana hidhaa Qilinxootti argaman jala murtii manni murtii olaanaa federaalaa dabarse bu'uura godhachuun ragaachisaa qondaaltota sirnichaa ministeera muummee biyyattii Hayilemaariyaam Dassaalenyi, pirezidentii Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa, hoogganaa waajjira giddugaleessaa dhaadiyo Dr. Abiy Ahmed, abbaa duulaa gammadaa fi kantiibaa magaalaa Shaashamannee Aadde Caaltuu isaanii of keessatti waammataniiru. Aangaa'onni ragaachisaaf waamaman gama isaaniitiin dhaddacha irratti argamanii sagalee ragummaa isaanii kennuuf hayyamamoo hin taane. Hooggantoonni sirnicha sababoota garaa garaa dhiheessuun beellamarraa hafanii dhimmichi osoo xumura hin argatin bara haaraatti akka ce'uufis sababa ta'aniiru. Diddaa hawaasaa baruma dabarsine kana keessa golee biyyattii afran irraa dhagahamaa tureen walqabates dhimmi hidhamtoota siyaasaa ajandaa ijoo ture. Barattoonni dhaabbilee barnootaa olaanoo fi magaalota Oromiyaa garaa garaa mormii dhageessisaa turaniin hidhamtoonni siyaasaa hatattamaan akka gadi lakkifaman irra deddeebiin gaafataa turan. Gaaffiin hawaasaa kun ammas taanaan itti fufeera. Duulli hidhamtoota siyaasaa yaadachuu baratti eegalame ture barri 2017. Duulli hidhamtoota siyaasaa yaadachuuf kun guyyoota muraasaan dura rogeeyyii biyya keessaa fi alaan qindaa'e gama miidiyaalee hawaasaan geggeeffamaa tureera. Taateewwan gama kanaan waggaa dabarsine kana keessaa dhaga'amanii fi raawwataman irraa hubachuun akka danda'amutti barri 2017 hidhamtoota siyaasaaf bara yaadatamuu ta'ee darbeera jechuun ni danda'ama. Hidhamtoonni siyaasaa akka gadi lakkifamaniif gaaffiin uummatichi waggaa guutuu gaafataa ba'ee garuu deebii argachuu hin dandeenye. Bara haaraa kanatti hunduwaa gad dhagahuu fedha. Isaan kaayyootti amananiif gatii ulfaataa kaffalan mirga uummata isaanii falmataniif jecha dararaa sirnichaa baatan hidhamtoonni siyaasaa marti hiikamanii arguun hawwii saba bal'aati. Biyya bulchiinsi.